الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة البقرة سورة وائلوني دبتو آية جاتمي في لما فرجرة آياني جاتمي في لما فادا. ربي سبحانه وتعالى ilma namaa kana hunda aslii hawaa fi aadam irraa uume. Ilmaan hawaa fi aadam irraa uume kana hunda namni yeroo jirutti, yeroo inni jiru sanitti nabiyyi rabbiin itti erge, kitaaba rabbii walii erge waliin namni nabiyyi sanitti amane cuftinuu jannata numa seenaa qaalii isaatii fi qaalii kiyya godhe. Ka ammoo qaalii nabiyyi isaatii fi qaalii kiyya dide azaaba seenaa waan jedhamu dubbata. Akka ilaalchi nama tokko tokko ummanni Arabaa kun jannanni isaanumaaf dhufee baay'ee namni tokko tokko ilaalcha akka maleeti waan akkanaa kana dubbata. Kun dogoggora ta'uu beekuu qaba. Gurraachaas haa ta'u, adiidhaas haa ta'u, diimaas haa ta'u, uumaa adda addaa haa ta'u, waanuma rabbiin uume kana hundinuu yoo qaalii rabbii godhe cuftinuu warra jannataatii waan jedhamu dubbate asirratti. إن الذين إسانوا آمنوا ربي أمنا أمة نبي محمد عليه الصلاة والسلام قصة في شيء في الليوتي فرنجياتو عرباتو قراجاتو أبا في لواتو. والذين إسانوا هادوا أجل فينجو أمة يهوداتي إسانيتو نوتو أجل خراق أجل رجلا فنجان يهودا جودين. والذين هادوا يجون إسان يهوداتيس يوني في نبي موسى دفين تقى أمنا تاتي توراة. والنصارى ومن نصاراتيس خنبي عيسى نتي عليه الصلاة والسلام كتاب إنجيلتي وأمنني عيسى تي أمنا. والصابئين الصابئين الصابئ يجون أمتا garii ambiyootaatti ergamee itti amanuu didan warra urjii faa gabbaruu jaan duraanii ummata akkasiiti. Jarreen kun cuftinuu man aamana namni amane billaahi rabbitti laal, rabbitti dhugaan amane, ka rabbitti hin sharaqsiisin, waliyawmi alaakhiri waliyawmi guyyaa alaakhiri irraa boodaa guyyaa qiyaamaatti isaanan amanan eegasii wacamila isaanan dalagan hujiidhaan saalixan waan gaggaarii rabbiin jaalatu dalaguu isiidha. Falahum isaaniif ni jira. Ummata amma asii olitti dubbatame kana hundaafuu ni jira. Maaltu isaanii jira? Ajruhum mindaa isaanii isaaniif jira. Waan dalagan namni hoggaa waan dalage wayii harkata. Waan dalaganiitu isaaniif jira. Cinda rabbihim rabbi isaanii biratti sammaali jannata. Jannataatu isaaniif jira jechuudha. Walaa khawfun sodaan hin jirtu. Alayhim isaanii irratti sodaan takka illee hin jirtu. Yoom guyyaa silaa namni sodaatu guyyaa qiyaamaadha. ولا خوف عليهم يدو قيامة ردبتنا ولا هم إسان تاني يحزنون وان الدنيا رديساني برادي من في حياة دوان جيجو يحزنون يجو. المنا ما كيسابونا مني الدعاء شريعتنا من بينه hoggaaduu deemu durumaan guddoon teenya aboo warra kiyya kana sitti amaana takka obboleessaan takka ilma adeeraatiin. Ijoolleen tiyyatuun sitti amaana naa quba qabaadhu qabeenya kiyya naa quba qabaadhu jee kana dhaammata. Waa'ee akhiraa tan hedduun dubbatu namni. Tungaa wallaala irraa malee wanni silaa akka malee ilmi namaa wayiwaachuu qabu waan akhiraadhaa tana. Akkasitti ilmi namaa waggaa du'uu deemu ilmaan isaatiif ni yaada keessaafuu ilmaan isaa yoo ijoollee xixiqqoo ta'e ilmaan kiyya kun akkam ta'an jee lammaffaa irratti yoo jaartii isaatiif yaada sadaffaa irratti qabeenya isaa waan dalagate kana akka duraan hin faffaca'ane yaada jechuudha. Tana hundaa'u waa takka yaadni isaan irratti hin jiru jedha. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. واذكروا يا داو أما tola gartee uummata banii Israa'eliif oolee ammaas rabbiin dubbachuudhaa deema. Tola addaa. وإذ mee yaadadhaa وإذ wayita أخذنا fuune ميثاقكم أحدي خخودان jabeeffamte isinirraa miisaaq jechuun ahaddiidha ahaddi wallaahi wallaahi jechuun amma hoggaanii fi ahaddiin kakuudhaa wajjin taate miisaaqa jedhamti akkaan jabdu jechuudha. Ahaddii kakuudhaan jabeeffamte wayita isinirraa fuune sammee yaadadha dubbadha. ورفعنا ammallee wayita ol fuune buqqaafne fawqakum gubbaa keeysanitti الطور gaara xuurii jedhamu gaaruma guddaa kana buqqaaseeti kawaa takka hin ta'in akka sabbaa gartee qabutti isaan gubbaarra fide. Khuduu qabadhaa jeen amma ni qabattan moo hin qabattan. ما آتيناكم waan nuti isiniif kennine kitaaba kana biquwwatin jabeessitanii ni qabattan moo hin qabattanii jeen. Ni qabanna ni qabanna jedhii gama hiyyeessatti kan lakkisan. Gaarri gubbaarra dhaabbata kana gaaddisa guddaa kana rabbiin gaaruma guddaa kana fuudhee buqqaasee gubbaarra fide isin irratti hin gallakkisa moo ni qabattan jeeni. Akkasitti irraa deebise isaan ni qabanna jennaan osuma beeku. Ni kijibanii beeke. واذكروا yaadadhaa ammallee maa fi waan kitaaba kiyya keessa jiru yaadadhaati itti dalagaa. Yoo itti dalaydanii kitaaba kana jabeessitanii qabattan لعلكم isiniif qajeelama tattaquuna rabbi sodaachuun ibiddallee gartee eeggachuun kun cuftinuu isiniif qajeelamaati kitaaba kana jabeessaa qabadhaadhaa jedhu. Kunis amma tola tokko ka gaara sanirra gadi hin lakkisin gubbaarra fidee gubbaarraa oofuunsa. ثم توليتم eega silaa garagaltanii garagaltan من بعد ذلك eeguma gaara san buqqaafne isinirra finnee ni amantan moo hin amantan jennaan ni amanna jettanii hoggaa nuti isinirraa oofnee bakka isaa deebifne irraa garagaltanii kitaaba keenyaa fi nabiyyuma keenya irraa. Awwana dhagayaa jeetu na dhagayaa. فلولا فضل الله osoonii fi arjummaan rabbii عليكم isinirra ta'uu baate rabbiin arjaa ta'uu baate ورحمته tolli rabbii رحمن rabbii oduu isinirra ta'uu baate لكنتم والله silaani taatanii من الخاسرين warra hongawe irraa taatanii warra hongawe irraa taatan sila. Egaa dhagaa sana gaara sana irra gallakkisee daaraa ta'anii dhuman jechuudha. Tokkollee nuun beeku. ولقد والله أمور قلت علمتم بيتني جرتني يا أمة غرتي بني إسرائيل زمن سنجرتن الذين اعتدوا إسانا دانغا تركان فتن منكم سنرى في السبت ويا سبت لا لولتشو غيستي خلونا ما القول رويت ربي أمة غنا مكورو غيزة أمة تقول جرا أمة naannoo bishaan bahar qubatu tokko bahara afaan qubatan uummata akka biyya akka Jabuutii kana fa'aa biyyoota maqaa biyya baharri jiru kana. Jiruun isaanii kalluuna kanaan jiraatan alloollatanii allollachuu jechuun kalluuna bahara keessaa guurrachuu jechuudha. Kanaan jiraatan. Kana Guyyaa sabtiidhaa hin aloollatinaa jeen. Guyyaa biroo alhada, isniinaa fi salaasaa, arbiyaa, khamisa, juma'ata guyyaa hanga kana alloolladhaa jeen. Maal godhe Rabbiin hoggaa isaa mokkorre deemu? Kalloonni guyyaa alhadaa fi isniinaa fi salaasaa fi arbiyaa fi khamisaa fi juma'ata abbaan fedhe narkoo iddoo itti bu'anii dhabamte bahara kana keessa. Guyyaa sabtiidhaa akkana ol utaalti laal akkana bishaan bahar dhuftee mee yoo dhiira taate mee na tuqi jettee laal dachii tana bahara kana keessa guuttee akkana utaalti. Rabbiin isaa mokkora jira. Maal godhan? Guyyaa sabtiidhaa kana boolla bal'oo takka bahara xarafa qotaniiti kalluuna achitti as yaafatanii guyyaa aladaa keessaa alloollatanii keessaa guuranii nyaatan laal siyaasaa baasanii. Ummata san akka nuti goone dhageessanii turtanii beeytanii jeen. Maal goone? Faqulnaa ni jenneeni lahum ummata saniin ummata guyyaa sabtiidhaa alloollate saniin kuunuu taha qiradatan jaldeeysa khaasi'iina xiqqaata. Khaasi'iina jechuun jaldeeysa xiqqaataa jechuudha. Ta'a jenneen jedhe. Akkasuma Rabbiin ummata san guutuu maaliif deebisee? Jaldeeysa deebise. Ulamaa Rabbiin ilmii kanneef uummanni san guyyaa sadii qofa addunyaarra turanii ijaan. Jaldeessi amma jiru suni kuni ummata sanii miti jechuu irratti walii galan. Kun uumuma Rabbii kabirooti. Uumaa Rabbii kabirooti. Isaan ammoo guyyaa sadii qofa hoggaa turan ibidda samiidhaatti buusee gubee fixe jedhan ummata san. Faja'alnaahaa ni goonee jee ummata san jaldeessa deebifnee fixuu san nakaalan jiilchaadha goone kan ittiin jiilan. Limaa beeyna yadee warri ichi dura jiruu fi wamaa khalfaa warri booda dhufuus wamaa beeyna yadee ummata yeroo san jiruuf jechuudha. Ummata yeroo san jiruu fi wamaa khalfaa warra ichi booda dhufuus gorsa goonee akka ittiin gorfaman goonee jedhe. Wamau'izatan ammaas gorsa goone gorsa guddaa eenyuuf? Lilmuttaqiina warra dhugaa Rabbi sodaatuuf akka gaariitti gorsa guddaa goone jedhe. Warra Rabbi sodaatuuf gorsa guddaadha goone. Ummata san beeytanii jirtanii isinis bar yoo diddan karaan keessan kanuma jechaadha itti himaa jira jechuudha Rabbiin. Amma gaa waa'ee suuraa ammaan tana qara'u jiru tana maqaa isiitiin moggaafamte tana asirraa eegallee ayata hanga tokko Rabbiin nu himuudhaa deema. Zamana Nabi Muusaadhaa sanii alayhi salaatu wassalaam mana nama tokkoo duratti namni du'e tokko argame. Halkan eeggateetuma namni tokko itti gallakkisee ajjeesee mana bakka birootii fuudhee mana nama biroo dura fuudhee geessee haaye. Ganama hoggaanii fi barihee mana namicha duraa kunoo nama du'e ciisa. Amma gaa itti iyyan jechuudha. Amma itti iyyanii abaluu abaluu kunoo du'eeti hulaa abaluu duratti argame jennaan uummanni san zamana san gosaan bulanii waliin bahe gosti lama. Siituu gurbaa keenya ajjeesee laa hin ajjeefnan. Gurbaan ana ajjeefna iyyuu gosti isaa waliin dhufee wal fixuudha waliin bahan. Kanuma namni aqilli tokko boo dhaabbadhaa. Waliin ajjeesina. Nama ajjeesee wallaaltanii haaya. Nabi Muusaan ni jiraa isin keessa ni jira. Deemaa Nabi Muusaa dhaqaa gaafadhaa ree. Inni isinii himu je'eeni. Akkasitti dhaqanii itti himanii Nabi Muusaa akkana namni tokko kun hulaa abaluu dura du'e ajjeefamechi agarree nama isa ajjeese namichi hulaa duraa agartee ani ajjeefne jaa. Nama ajjeese wallaallee gosti lama waliin baatee wal fixuu deemti adda nu baasii jedhanii dhaqanii gaafatan. Qissaa san dubbachuudhaa deeme jechuudha. Wadkuruu mee yaadadhaa wayita mallee tola isin irratti oole kunis tola tokko gaasilaa gosti lama waliin baatee wal fixti. وإذ ويتقال جاء موسى موسى ويت موسى رانجتن ويت موسى رانجي لقومي قصي ساجتين مال جانيني Akkana akkana jennaaniin Muusaan jeen ilaal. وإذ قال ويتجئ موسى لقوم gosa إن الله ربين يأمركم إسن أججا أن تذبحوا قرأوا تكاو قالوا لتسن أججا بقرة لون تكو قالوا تسن أججا جين. أما odoo nabi Muusaan hoggaanii fi loon tokko rabbiin qalutti isin ajaja jeen sanichuma deemanii loonuma tokko gabbaasanii qalanii haya qallee maal goonu osoo jedhaniini loon san qaama isaa bakka takka irraa fuudhaa eegeedhaas ta'u fuudhaa deema namicha saniin dhawaadhaa nama isa ajjeese ka'eeti isin himaa jechuudhaaf deemanii nabi Muusaan karaa gabaabaa. Didaniiti ifirra jabeessanii rabbiin isirra jabeesse duuba. Rabbiin loonuma tokko qalaa jechuutti isin ajajaa jeen adda baafachuu yoo feetan nama namicha san ajjeese. Haya. Qaaluu ni jaaniini mee ilaala uummata kana mata jabeenya isaanii. Qaaluu ni jaaniini. Atattakhidunaa nu gootaayii huzuwan qishnaadha nu gootaayii jedhanii nabi Muusaadhaan. Hay. Nuti namicha du'e kana eenyuun nama du'e nama ajjeese nuu himi jechuudhaaf si dhufne malee. Hay. Loon qalaa ogaa jettu kana mee maal jechuudhaa jeen. Isaan waan fi qishnaa nama godhaa turanii fi akkasumas nabi Muusaa. Beeke addaan baafate awwa nama namicha sana ajjeese feetanii eessan feet hayaa deemaa loon tokko qalaadhaa uma jeen haya marhabbaa tolle jeenii osoo deemanii qalanii deemaa qaama isiitiin fuudhaa dhawaadhaa jechuuniif deemaarre. Qishna nu gootaa jeniin. Qaala ni jeeni nabi Muusaan alayhi salaatu wassalaam a'uudhu ni maganfadha billaahi rabbitti maganfadha an akuuna ani tahuu من الجاهلين نما ولا لا راتهورا الرب مغنفدا جي اما علماء مال جتي نمني اشنا نما غدوان انتانتي نما ولا لا دا جيچودا فكنا جي جن انما ولا لا راتهورا ربتي مغنفدا جي اما غاتي دي بني جانين غافر اقتا هندمنان والفتوف دي من ورانا في تيا في وانا ددا ولي غورته غسل كيوتو قالوا نجانين هيا ادعوا لنا نخردو من ربك ربي خير نخردو يبين الذهب لنا نف ما هي لون قالوا لون أكما كتاتي الدهنو باسوتي نوغافتو وجاني لا الخرايسان دي مجرد ما أقسي إيه هيا تولي قال نجي نبي موسى إنه ربي يقول نجا إنها إسنسا بقرة اللون تدوراتي لوني وان بروتي ميتي قرمازي ميتي لون دلتو لا فارض لا فارض يجون دلتي تنتين تيمن مانا دلتي لم قدون تين ولا بكر نمل دبرة تقاو تقو تنتين يجون دلتي خنتين أما استقو خنتين يجون عوان ستاتي بين ذلك إدو إدو دلتي تي إدو تقو لا تتاتي يجون جدو يجون جدو قال ستاتي أوان يجون جدو قال خطاتي يجون بين إدو ذلك دلتي تي إدو تقو لا تنجدو تتاتي يجون ففعلوا أبو ما دلقا ما تؤمرون وان تأجج تنقرق أقول ربنا قرأتي سلاجة يدي ما دلقا لوني دلتي تنتين تاتي قوسنتين تجدو قلتاتي لا لا قلا ديما أما سكي ديماني تمول مريضاني الزيبيان قالوا نجانين ادعوا لنا ما صنوف كردو يا نبي موسى ربك ربي خير كردو يبين الذهب لنا نوف ما لونها بفتي سيدا بفاق مكتاتي الدهنو باسوتي نوغافتو ديمتو دمو بفتسي أدي دمو قراتي دمو ببر دا ببر يجون تديمتو في أدي والكيسا قبضو يجو سانيتي قال نجي نبي موسى إنه إنه ربي يقول نجا إنها اسم بقرة اللون وان بروتي متي والنسين قلتن صفراء دالتي لا صفراء دالتي فاقع جبدو خطاتي لونها بفتيسي دالتو من نسي بفجبدو قل كل يجول دالتي قل كل خطاتي Tasurru ta gammachiiftu annaaziriina nama isii ilaale kanatti ilaale ta gammachiiftu. Bareedumina kalara isiirraa jechuudha daalachoomina isiirra. Ta akkasiitii jeen. Ammallee gaaganatuma deemu jiranii waan hin taane osoo gaafatanii gaafatanii booda akkaataa gaafatan kanatti loon san hoggaa argan namicha tokko bira arganii jan ka loon tokkichaa san malee hin qabne. Aboo loon kee kana nuu gurguri gosti lameen olin baateeti ol fixuu deemte Nabi Muusaan kun loon bifa akkana akkanaa qabdu kana nuun jee loon san ganda kana guutuu keessaanii dhabne si biratti agarre loon kana nuu gurgurii jennaan wallaahi hin gurguruu jedhan tokkicha kanaan qaba. Aboo rabbii jaati rabbii jibiitii ol fixuuf deemti nuu gurguri. Ja'anii hadara rabbiin hayaaniin gurguraa waan isin gaafadhetti hin gurguru waan isin naa kennitanii miti waan isin hin gaafadhe yoo naa kennitan qofaan gurgura jee maal nu gaafatta. Loon kana hoggaa qaltanii halloo irraa baaftan ziqee halloo tana guutuu yoo naa kennitan malee ani isin hin gurguru jee. Yoo ziqee halloo tana guuttan malee. Amma gaa gosti lamee wal fixuurra namni cuftinuu gaa waan manaa qabu ziqee guuree waan kana godhuu qabna jedhanii akkasi godhanii namticha akkasitti eegeedhaan dhawanii eenyu si geesse jennaan abaluu na geesse jee himee akkasi deebi'ee du'ee jedhan. Inshaallah achumarra dhaabna. Warra waan qaree kana fayyadamee namallee fayyadu rabbi nu haa godhu.